Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, thumma amma ba'du. Balina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namni zikrii tana je'ee rafe, jecha isaa ka guyyaa kanaa kadhumaa godhee rafe, akka ergamaan Rabbii nu barsiisetti, hadiisa sahiha fil muttafaqi alayhi, sahiha Bukhaariitii fi sahiha Muslim keessatti dhufe, namni zikrii tana, jechoota kana je'ee rafe, akka ergamaan Rabbii nu barsiisetti, namni kun jannata seena. Hogguma raftu san jechoota ergamaan Rabbii zikrii nu barsiisan tana jettee, akka ergamaan Rabbii je'e rafta. Odoo fadhe waan fadhe qabaatillee, namni kuni jannata seenaa jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Fil muttafaqi alayhi, hadiisa sahiha Bukhaarii fi Muslim keessatti, ergamaan Rabbii Baraa ibnu Aazim, sahabticha kabajamaa Baraa'in je'e: "Idhaa akhadhta madja'aka, yaa Baraa ibnu Aazim, hogganii fi bootaa ciisicha keetii deemte, hogganii fi firaasharra baate, fatawadda wudu'aka lissalaati, wudu'a kee ka salaataaf gartee salaachuuf udu'attu san udu'adhu" jeen. Udu'a guutuu immoo ka salaataaf hin deemne. Maaliif deemta? Ati rafuuf deemtaa jechuu. Idhaa akhadhta madja'aka, hoggani fi bakka ciisicha keetii deemte, bootaa rafiinsa keetii firaasharra hogga deemuu deemtu, fatawadda wudu'aka lissalaa, ka duraa wanni gootu udu'a kee ka salaataa guutuu san udu'adhu. Thumma, eeganaa, ittajic calaa shiqqika al-ayman, cinaacha kee ka mirgaarratti ciisii je'een. Ka duraa maal je'een? Udu'a guutuu udu'adhu, mirgarratti rafi jeen. Hogga mirgarratti rafi jiru ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, mirgarra ciiftee ilaa subii gartee hirribaa kaatu mirguma sanirra ture jechuu miti. Hogguma raftu san mirgarratti dura hirribni sitti haa dhufu. Waliigallee, ka duraa udu'adhu je'een. Eegana immoo karaa mirgaatiin ciisii. Thumma qul, eeganaa ji'i, Allaahumma, zikriin tana kuno: Allaahumma, Rabbii kiyya, aslamtu nafsi, Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayka, yaa Rabbii kiyya, yaa gooftaa kiyya, yaa kana uume, ani lubbuu tiyya siif harka kenneetiin jira, lubbuu tiyya siif dhiiseetiin jira, lubbuu tiyya gama kee kenneetiin jira. Wawajjahtu wajhii ilayka, fuula kiyyallee gama keetiin fuulleeffadhee, fuula kiyyallee gama keetiin deebisee, gama keetiin fuulleeffadhee, yaa Rabbii kiyya. Wafawwadtu amrii ilayka, amrii tiyya taligaa jiruu fi jireenyaa guutuu sirrattiin dhiifadhe, yaa Rabbii kiyya. Wafawwadtu amrii ilayka, amrii tiyya mara sirrattiin dhiifadhe. Namni amrii isaa Rabbi irra dhiifate immoo Rabbiitu isaaf gaha waan ta'eef. Wa alja'tu dhahrii ilayka, akkasuma immoo duyda kiyya, yaa Rabbii kiyya, sittiin irkifadhe, irkoo tiyya siin goradhe, yaa Rabbii kiyya. Raghbatan wa rahbatan, haalaan gartee rahmata kee kajeelaa taheen, haalaan rahmata kee guyyaa qiyaamaa kajeelaa taheen, wa rahbatan, ammallee qixaaxa kee ka ibiddaa san haalaan sodaataa taheen. Laa malja'a walaa manja minka illaa ilayk, raghbatan wa rahbatan ilayka, haalaan rahmata kee kajeeluun, akkasuma immoo azaaba kee, qixaaxa kee sodaadhuun, yaa Rabbi. Laa malja'a walaa manja, irkoon takka illee hin jirtu, bakki itti baqatanis namaaf hin taane sirraa, illaa ilayka, yoonuma gama kee taate malee. Rabbi qofa ka yoo isa sodaatan itti dheeysan. Namni bar waan sodaatu irraa dheeysa malee itti hin dheeysu, obboleeyyan kee. Akkasumaa miti? Amma ati leenca agartee leencatti dheeysita? Irraa dheeysita malee. Wanni sodaatanii itti dheeysan Rabbii keenya qofa duba, obboleeyyan kee. Laa malja'a, irkoon takka hin taane, walaa manjaa, kana ga'ee nama baasullee waa hin taane, minka, sirraa, illaa ilayka, yoo gamuma kee dheeysuu taate malee, wanni nama najaa nama baasaa, yaa Rabbii kiyya, hin jiru sirraa. Aamantu bikitaabika alladhii anzalta, kitaaban ati buufte, Qur'aana ergamaa Rabbi irratti nuu buufte, Furqaan, Injiil, Zabuur, Tawraat, hunda isaattu, yaa Rabbi, kitaaban ati buuftetti amane. Wabinabiyyika alladhii arsalta, akkasuma immoo nabiyyii kee ka ati nutti ergitetti ani amaneetiin jira, ani iimaana irran jira. Laal mee zikrii tana, subhaanallah. Durarraa nu wajji laala, obboleeyyan kee. Tawxiida irra rafu jira namni kun. Maal jee ka dura? Allaahumma inni aslamtu nafsi ilayk. Lubbuu tiyya yaa Rabbi siif kanneetiin jira, gama kee sirratti dhiiseetiin jira. Wawajjahtu wajhii ilayka, fuula kiyyallee gama keetiin fuuleeffadhee jira yaa Rabbii kiyya. Wafawwadtu amrii ilayka, akkasuma immoo amrii tiyya mara sirrattiin irkifadhee jira yaa Rabbii kiyya. Wa alja'tu dhahrii ilayka, duuyda kiyya immoo sittiin irkisee jira, irkoon si goradhee jira yaa Rabbii kiyya. Raghbatan wa rahbatan ilayka, haalaan gartee rahmata kee kajeelaa ta'een, akkasuma immoo azaaba qixaaxa keessan sababa dilii tiyyaatiin kana qixaaxxu san haalaan sodaataa ta'een yaa Rabbii kiyya. Laalmee, raghbatan wa rahma, jaalalas sodas, akkana iimaanni ilma namaa akkana dhaabbataa jechuudha. Rabbii rahmata isaa ni kajeelcha, akkasuma immoo ibidda isaa ni sodaata. Haalaan rahmata kee kajeelaa ta'een, akkasuma immoo qixaaxa kee sodaataa ta'een yaa Rabbii kiyya. Laa malja'a walaa manjaa minka illaa ilayk. Gartee irkoonis hin taane, ka jala baqatanis waa hin taane sirraa yoonif gama kee baqachuu taate malee yaa Rabbii kiyya. Aamantu bikitaabika alladhii anzalta. Amaneetiin jira kitaaba ati itti buufte, ani iimaana irran jira. Wa binabiyyika alladhii arsalta. Akkasuma immoo nabi ati natti ergite yaa Rabbii kiyya, ani jaaladhetti amaneetiin jira. Namni akkana jee, wajacalhunna jeen, laal, Baraa ibnu Caazimiif dhaamaa jira ergamaan Rabbi. Wajacalhunna, godhi yaa Baraa, aakhira maa taquuluhunna, jecha guyyaa kanaa kadhumaa ka ati jettu godhi. Jecha kana hoggara fuu deemtu, waan hunda fixattee, gartee waan gootu gootee, nama dubbistu dubbistee, wahuma feete gootee, hoggodhuma gartee garra fuu deemtu jecha kana kadhumaa san godhii jeen. Dura udu'a kee ka guutuu udu'adhu, eegasii immoo kan mirgarra rafii jeen. Mirgarra rafii, mirgarra rafuun achumaa mirgumarratti ka'uu miti. Hogga dura raftu san mirgarra raftee, san booda yoo gangalattee somaa hin qabu jechuudha. Dura yeroo raftu san. Sadaffaa wanni gootu du'aa'ii tana jetta: Allaahumma inni aslamtu nafsii ilayka, wa wajjahtu wajhii ilayka, wa fawwadtu amrii ilayka, وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا إلا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. Namni akkana je'ee jecha isaa kadhumaa godhe، فإن مت مت على الفطرة، yoo akkana jettee kan duutu taate yaa Baraa ibnu Caazim, ati ni duuta. مت على الفطرة، fixra irratti duutaa. Fixraan islaamummaadha jechuudha. Ati islaamummaa irratti duutaa jechuudha. Islaamummaa guutuu irratti duutaa. Namni islaamummaa guutuu irratti du'e booddeen isaa jannata. Riwaayaa Bukhaarii keessatti maal jechuu jira? فإن yoo duute مت على الفطرة، fixraan islaamummaa jenne. Riwaayaa biraa ta Bukhaarii qofa keessatti dhufte، أصبت أجرا، ati akkana jettee yooniif ka duutu taate khayri qunnamtaa jeen. وإن أصبحت، yoonii fi gartee lubbuun sirraa bahuu baattee guyyaa san halkan san hin duune immoo, yoo nagayan kan kaatu taate، أصبحت بخير، ati khayri irratti ganamfattaa. Riwaaya biraa keessatti أصبحت أجر، أصبت أجرا، ajrii qunnamtee jirta guyyaa kana keessa. Maaliif ni beeytani obboleeyyan kee? Namni hogganii fi rafuu duuti tuni du'a, hirriba jechuun du'a xiqqoodha. والله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. رب هوغا lubbuu takka rafte maal jee Rabbiin? يتوفى الأنفس jeeni bar, lubbuu takka ni ajjeesa jee. Hirriba baaneeti beek Rabbiin suuratu Zumar keessatti. Kanaafuu hirriba jechuun du'a xiqqoodha jaan, du'a xiqqoodha. Hogga rafu namni waa takka fi quba hin qabu, ruuxiitu Rabbii bira deema waan ta'eef. Kanaaf hogganii fi manaama keessatti manaama gaarii yoo agartu taate, waan Rabbiin qadara keessatti sii barreesse agarta. Lubbuun tee, ruuxiin tee waan sirraa baatee Rabbii bira deemtuuf jechuudha. Tanaaf tun du'a xiqqishuu waan taateef, namni tokko hogga jiru ganama lafaaniin ka'an hin beektu. Zikri tana haffazitu obboleessa kee. Zikri tana haffazi obboleettii tiyya, waan xiqqishaadha. Asirratti isiniif hin barreessuu nin takkaa'u, koomantii jalan isin kaa inshaallah, koomantii jalaa laala obboleeyyan kee, haffazaa. Waan akkana waan xixiqqishoo tana jettee raftee yoo duute jannata seente. Yoo haate immoo ati khayri irra haate lafa. Meeqa namni? Sharri irratti rafaa koo obboleeyyan kee meeqa kan qucaacamee lafaa koo ati khayri irra kaatee ati ajrii haala qunnamteen kaate duba Rabbi nu hundaahuu khaatimaa teenya nu haa tolchu booddee teenya warra tolteef Rabbi nu haa godhu. Dhaamsa kana dhageeffadhaa, ittis fayyadama, obboleeyyan keessaniif share godhaa. Namni gartee khayrii wal qunnamsiise, namni khayrii wal tilmaame akka nama khayrii san hojjateeti. Obboleeyyan kee isinis share godhaa, obboleeyyan keessan biraan gahaa, zikrii tana fayyadamaa. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. Yoon qunname haqa qunname Rabbi kiyyarraahi, yoon dogongore lubbuu tiyyarraahi. Hanqa viidiyoo biraatiin walitti deebinu nagaan naa tura. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.